Keenya kun nutti hammaatee asiin suphan achiin jigaa. Homaa waliisaa wallaallee tokko fayyu tokko dhiiga. Qilleensi illee jijjiiramee hongeen illee nu dararaa. Dubbachuufuu nu rakkise nutti hammaate dubbiin bara. Inni gamaa yandoo roobe cabbiin isaa mana raasu. Lolaan isaa dambali'ee mana keessaa nama yaasu. Kan riqicha diigee mana guddaa mataan dhaabu. Yandoo yoo waakkate tiifuu isaatiin nun qaqqabu. Inni achi yandoo robu mee maal qaba yoo nuu tiife. Duumessi isaa hoo hin dhumu mee maal qaba yoo nuu biife. Roobni badee bonni hammaatee loowwan duudaa bonni nyaate. Namaaf gaalli akka dhabee godaanuufillee dadhabee. Hameessi koo haati aannanii lafee taate hongeen cimeetti hammaannaani. Kan kaleessa baaduu furdaa nu obaastu har'a gogdee lafee taate yeroo ciistu. Qotiyyoon sun abbaan goobaa inni qotee nu nyaachisu humna dhabee hongeen dha'ee yeroo ciisu. Gaalli guddaan mararsuun sun dheebuun gogee mar'imaansaa akka hin taane ta'uudhaan diriirfatee badhee ciisa. Kun hundumtuu sababa kee, sababa keeti yaa baraa. Maaf nu miita maal si goone maaliif nun dhiistu adaraa? Maalumaaf garaa jabaatta argaa jirtaa jiruu maatii? Maaliif furmaata nuun laattu hundumtuu harka keeti? Nutoo waan guddaa hin jenne yandoof cabbiin nutti haa hafu mee lafa keenya nuuf jiisi xiqquma ishii nuuf haa biifu. Nutoo waan guddaa hin jenne yandoof cabbiin nutti haa hafu mee lafa keenya nuuf jiisi xiqquma ishii nuuf haa tiifu. Horiin keenya nurkaa dhume osoo ilaalluu reeffa ta'ee loon ba'ee bakkeetti hafee mooraan loonii golgolaa'ee yaa waaqa koo nuuf birmadhu raamata kee nutti roobsi gubannee gubaan nu miidhe gubaa keenya qabbaneessi araar jenne yaa ilaahi. Nu dhaga'i ni dhageessa ummata keetiif birmadhu ni birmatta ni dandeessa. Abdii Geetaachoo Abbabaa ummata koo bakka garaa garaatti hongeen miidhamaniif.